karaa waaqayyootiin darbee nama gargaaru karaan isaa baay'ee. and to eat and survive. Amma fakkeenyaaf arra bara koo kana karaa bishaanii darbee karaa zayitii darbee sin gargaaraa jira. Fayyinichi karaa gooftaan keessa darbetu zayitii keessa bishaan keessa malee bishaan burqaa fayyinaa miti. Erga dhalattanii dhugaan turre bishaan dhiqachaan turre maaf sin fayyisuu dhiisee. Maqaan Yesuus gaafa irratti waamamu garuu bishaan sun karaadha. Zayitiin karaa ta'ee dhufe malee burqaa fayyinaa miti. Burqaan fayyinaa maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Obboleessi koo kuni dhibee mormaa yookaan immoo dhukkuba mormaadhaan kan inni dhukkubsataa ture. Dhiiga kan inni boomitii godhu torbee lamaaf dhiiga deebisaa ture jechuudha. Hospitaala giddaa ayyaanaa gaafa deemu gaafa laalamu dhukkuba kee kan arguu hin dandeenye waan ta'eef riiferii gara hospitaala Naqamteetti sii barreessinaa ittiin jedhani. Gaafa riiferii fudhatee as dhufu dhibeen kee kuni kaanserii mormaa ta'uu danda'a waan ta'eef jedhee gaafa inni riiferii nu barreessuuf ka'u ammaaf qarshii hin qabanne waan ta'eef amma deemuu hin dandeenyu gaafa nu jennu dafaati deemaa dhibee guddaadha waan ta'eef miidhuu danda'an hin jedhu. Dhiigdi kun dhaabachuu hin dandeenye ammayyuu jechuudha. Marfee tokkollee hin arganne amantii maanii zayitii araaraa dhufnee addanaa binne gaafa qidaamee naannoo sa'aatii 8 dhufnee binne. Zayitii araaraa kana fidanii halkan sa'aatii 12 isaan natti naqanii halkan keessaa ammas immoo sa'aatii 8 na keessaa utaalee bineensi kun dhufee raba koorra bu'ee ijoollonni ka'anii ijoolleen koo kuni na keessaa buqqaasanii jennaan lubbuu qabaa hin daa'imaa amma kanaa wanta qaamaan argamuudha naaf galateeffadhaa. Bineensi sila jaarsa keessaa ba'e sun dur baadiyyaatti nan beekan dhulaan dhula hidhama sa'aatti gala. Altiraasaawundiin lafarraan tokkotti dabarsa. Karaa zayitii araaraatiin Dooktar Yesuus keessaa darbate. Si keessaa darbata har'a.